اليوم يوم الجمعة، نبدأ بصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. صلوا على رسول الله. Nagayaaf rahmata nabi irratti buusuun sunnaalee jajjabduu keessaa, faayidaalee nagayaaf rahmata nabi irra buusuu keessaa tokkoffaa irratti الامتثال بأوامر الله, ajaja rabbii keenya jala butamu, qaalii rabbii keenyaa godhu. Rabbi سبحانه وتعالى mindaa hasanaata gurguddaa 10 sirratti buusu. Akkamitti jennaan, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على رسول الله. Nagayaaf rahmata nabii keenya irratti buusne khayrii haa dalagannu. Akkuma san sunnaalee guyyaa jumaadhaa keessa suuratul kaafiin qara'u, qaama keenya dhiqachuu, daddafine ganamaan gara masgidaa deemu. Akkuma san yeroo masgida deeynee salaata salaanne, sunnaa takka, sunnaa dagatamte keessaa, yeroo masgida salaata jumaa baada salaanne booda raka'aa afur, lama manatti, lama masjidatti salaatuun sunnaalee dagatamte keessaa. Guyyaa jumaa kana sa'aatii 24n isaa keessaa ammallee akkasitti hin dhiisne. Sa'aatii takka وقت الإجابة jedhamtee, sa'aatiin takka kophatti baafamtee kurfeeffamtee, nama isii keessa kadhaa hoggu takka afaan isaatii nagayaaf rahmatallee xiqqaattu haa taatu. صلوا على رسول الله. Nagayaaf rahmata nabi irratti illee buuse صلى الله عليه وسلم. Qadrii isaa rabbi سبحانه وتعالى darajaa isaa ol kaasa. Warra darajaan ol kaafamteef rabbiin haa taasisu. Nu hundaa'u warra agartee dowrii gaaddisaa cahaa rasuulaa kootarii fi firdowsiidhaan dheengiyame hadhaa dhiyyame rabbiin haa taasisu. Nagayaaf rahmanni isin biratti haa jiraatu. Barakaa keessa nu oola, nuuf barakadha, nuuf ulfaadha. Har'aaf asuma irratti isinirraa dhaamna. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.